Maal jechuun maal duniyaa deebi'uudhaa gaabbaniimi? Deebinu ni amannaa maal gaabbanii miti? بدا لهم isaanii mul'atee bar waan ما كانوا يخفون من قبل jechu, waan duraan dhoysanii itti mul'ate, waan duraan kijibanii dhoysanii itti mul'ate jechu. ولو ردوا edoo deeffamaniihis, ana ka uumee hangullaa isaanii beeka, لعادوا ni deebi'an, waan irraa dhorkamanin numa deebi'an. وإنهم لكاذبون duniyaa deebinu ni amannaa keessatti isaan kijibo'oo jechuudha. Baliin idraabaa naqiidamaa qablaati, بل maal duniyaa deebi'uu gaabbaniimi? Deebinu ni amannaa maal himataniimi jettaniini bar. Duniyaa deebi'uu maal gaabbaniimi? Deebinu ni amannaa maal himataniimi? بدا لهم isaanii mul'atee bar ما كانوا يخفون من قبل waan duniyaa dhoysaniitu isaanii mul'ate azaaba aakhiraa kana. ولو ردوا akka jaan suni silaa deeffamaniihis duniyaatti, لعادوا لما نهوا عنه shirkii kufrii irraa dhorkaman sun numa deebi'an, anaa hangullaa isaanii beeka. وإنهم لكاذبون deebinu ni amannaa keessatti isaan kijibo'oo haya. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. وقالوا مشركوwan Makkaa hunni jedhan, إن هي jiruun hin taane إلا حياتنا الدنيا jedhan, jiruu keenya ka duniyaa kana malee. Eega du'an boodaa kaafamaniiti jiraatan ka jedhan dhugaa mitii jedhan. إن هي jiruun abadin taane إلا حياتنا الدنيا jiruu keenya ka duniyaa kana malee. نموت ونحيا dhaa jedhan, nuti ni duunaa, ilmaan keenya jira, isaan nu du'anii ilmaan isaanii jira, akkasumas jiraatan malee eega du'an boodaa kaafamuun hin jiru. وما نحن بمبعوثين nu eega duune booda kaafamoodhaa miti ayye. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قالوا أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. يقول تعالى عما في ربك جو ولو ترى يا ترايا edoo garte yaa nama waa arku takkaawu yaa Muhammadoo edoo garte, إذ وقفوا على ربهم yogga isaan Rabbi irra hidhaman, Rabbi biratti takkaawu oggo isaan Rabbi irra fidaman edoo agarte, قال rabbiin kajuun أليس هذا بالحق eega du'an boodaa kaafamuun hayyee dhuga'amii kunoonarra fidamuun keeysan dhugaamii jaan. قالوا بلى dhugaa ta'uun dhabnee tahe rabbiin kahannee jaan. قال rabbiin ni ja'aani فذوقوا العذاب dhandhamaa بما كنتم تكفرون waan dur duniyaa kafartanii jecha. فإذا إذ وقفوا ogga isaan fidaman rabbirra fidamanii bar dirree qiyaamaa yoggaasi rabbiin hayyee kaafamuun narra fidamuun keeysan dhugumaa miire ka dur duniyaa diddan? قالوا بلى وربنا kahanne ee dhugaa agarre jedhe. Duuba rabbiin azaaba dhandhamaa jedhan بما كنتم تكفرون waan duniyaa tarkana darbitanii jedhe hayye. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم. ألا ساء ما يزرون. قد خسر جا رب العالمين دوبا قد خسر hoongaawe harkaan lafa qabate warreen aakhira Rabbi qunnamuu kijibsiise. Kunoo ara Rabbi irra fidaman hayyee kaafamuun dhugumaamii guje'een ee dhuga je'anii hoggaasija qad khasira hoongaawe warri aakhira Rabbi qunnamuu kijibsiise eega duune boodaan kaafamnu Rabbiin illee waliin garru warri je'e sun dhugatti hongaawan harkaan lafa qabatan je'a. Hattaa idaa jaa'atuhum saa'a qiyaamaan hogguutti dhufte baghtatan dingata warra duniyaa dide san qaaluu ni je'an yaa hasratanaa yaa caba keenya khasaaraa keenya je'an alaa maa farraxnaa waan talistaanee balleeysine irratti fiyaa duniyaa keessatti. Wahum yahmiluuna awzaarahum dilii isaanii baadhataati kana je'an duyda irratti. Alaa saa'a maa yaziruuna diliin isaan baadhatan waan maatee tan qiyaamatti illee irraa nafne jechuudha. Hattaa idaa jaa'atuhum saa'a hattaa idaan hogguu walitti qabame tokko tirfi taha ikaan ibtidaa'iyyaa taha. Hattaa idaa jaa'atuhum saa'a qiyaamaan hogguutti dhufte baghtatan dingatatti isaaniif irraa quban qabne. Qaaluu ni jedhan guyyaa qiyaamaa san ka yaa hasratanaa yaa caba keenya alaa maa farraxnaa waan talistaanee bilaash goone irratti dide ibaadaa Rabbii irraa fiihaa duniyaa keessa jedhan. Badii balleessaa isaanii baadhataati kana jedhan duydarra baadhataa isaanuma deemmataan jechuudha. Alaa saa'a maa yaziruuna diliin isaan baadhatan waan maatte baadhachuun baadhataniis waan maatte jechuudha. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. وما الحياة الدنيا جا ربي dantaa duniyaati jecha aakhiraa dhabuun hin taane taphaa holocha ijoollee malee hin taane. وللدار الآخرة mana jannataatu خير caala duniyaarra caala للذين يتقون warra Rabbi sodaatu أفلا تعقلون sa waan isinii himan hin beeytanii ni anaannataa bar jecha. وما الحياة الدنيا dantaa duniyaatii jecha aakhiraa dhabuun hin taane taphaa holochoo malee mana ganama jaaranii galgala diigan jechu. وللدار الآخرة mana jannataan bar duniyaa namaa caala eenyu warra duniyaa Rabbi sodaatee amantii qabate أفلا تعقلون saboo isinii himan hin beeytanii. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. Akkasiiba قد نعلم يا رب العالمين قد نعلم ni beeyna quba qabna إنه ليحزنك يا محمد si yaachisa الذي يقولون jechi kaafirri siin ju'u si yaachisaa ni beeyna. لست مرسلا ati ergaa fi maali jedhan ni kijibda waan hin jirre jettaa jedhani. قد نعلم ni beeyna quba qabna إنه ليحزنك si yaachisa jechi kaafirri siin ju'u si yaachisaa ni beeyna. فإنهم إسان لا يكذبونك yoo dhugaa laalle sin kijibsiisanii bar ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون ummanni kaafirri kun aayaata kiyya didan malee ati sin kijibsiisanii. إنهم يقولون isaan akka jedhan Muhammadiin kun amiina jedhanii Muhammadul Amiin jedhanii aayaatuma kiyya kanaatun ta'iniin malee barsiimii jedhanii. Inna Rasuulallaahi marra gaaf tokko Abii Jahal irra dhufe isaan hodduudhaa tattaa'uu faqaaluu ni je'anii yaa Muhammadoo maa nukadhibuka bar nuti isin kijibsiifnuu je'anii wa innaka indanaa la saadiqa ati nu biraa warra dhugaa dubbaturraayi walaakin nukadhibu maa ji'ita bihi je'anii amantuma ati dhufteen tanaan nun ta'ini. Fanazalat aayaanni buute egaa. Ka akkam ju'u bu'e. Qad na'lamu ni beeyna Muhammadoo innahu boo dubbii layahzunuka si yaachisa jechi kaafirri siin ju'u ni kijibdaan siin ja'an sun si yaachisa. Innahum laa yukadhibuunaka sin kijibsiisan haqiiqatti ati isaan biratti dhuga dubbatta. Walaakinna zaalimiina kaafirri kuni Aayaata kiyya didan maleedha ja'an. Walaqad. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. Nabi Muhammad sabbarsiisuu yogga deemu akkana ja'a kunoo Rabbiin wallaahi qad kudhibat rusulun min qablika ergoowwan hedduu siin dura kijibsiifamee bar fasabaruu obsanii bar alaa maa kudhibuu kijibsiifamuu isaanii sun irrarra Waan kijibsiifamaniin san irra numa obsan. Atis akkasuma ta'i isaanii hidhadhu jedhan. Akkasiimi wallaahi qad kudhibat kijibsiifamtee jirti. Ergoowwan hedduudhaa siin dura kijibsiifame. Fasabaruu duuba firraa obsan. Alaa maa kudhibuu waan kijibsiifamaniin san irratti. Wa'uudhuu ammoo nabiyyoowwan hedduun miidhamee dararamee jira. Hattaa ataahum nasrunaa hamma tumsi keenya dhufuufitti jecha. Walaa mubaddila ammoo jijjiirraan hin taane likalimaatillaahi ballama Rabbiiti. Akkumaan warra dabree tumsettiin siifillee tumsu jira obsi jedhan. Walaqad jaa'aka dhugaan sit dhufe yaa Muhammadoo oduu ergoowwan dabree irraa sit dhufe wanni isa qabattee itti obsitu jechuudha. Wa'uudhuu miidhaman hattaa ataahum nasrunaa tumsi keenya amma dhufutti. Walaa mubaddila ballama Rabbiitii jijjiirraan hin taane akkuma nabiyyoowwan dabreeti sumaafiin tumsuu jiraadha. Walaqad jaa'aka dhugaan sit dhufe eduu oduu ergoowwan dabreerraa sit dhufe wanni isa qabattee isaan obsitu jechuudha. Jaa'aka min naba'il mursaliina naba'un jechuudha. Duuba hoo. وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. Akka ja'aniin Nabi Muhammadiin akka ja'aniin alaamaa takka mee fidadhu nabiyyummaa kee irratti ja'aniin. Nabiyyummaa keetirratti alaamaa takka fidadhu ja'aniin. Yoggaasi Nabi Muhammadiin barbaade takkaahuu jaalate firraa ummanni kun haa amananii edoo alaamaa takka naa kanneehi. Mu'jizaan Nabi Muhammad Qur'aana. Tan isaan amansiiftuus edoo naa kanneehi jedhe. Yoggaasi Rabbiin aayaata kana buuse. Wa in kaana kabura alayka yoo si jabaate Muhammadow I'raaduhum garagaluu warri keessan amantii irraa garagalan jechuudha. Garagaluun, takkaahuu dheeysuun, takkaahuu jibbuun, warri keessan amantii jibbanii irraa garagalan yoo si dhibee sirra jabaate, fa'in istaxa'ta yoo dandeeyse, handaqa barbaaddee dachii keessa handaqa barbaaddee. Aayaata alaamaa isaan barbaadan fiduu yoo dandeeyse, aw sullaman fi ssamaa'i, takkaahuu riqichaan samii baatee alaamaa isaan barbaadan fata'tiyahum fiduu yoo dandeeyse alaamaa takka, faf'al dalagi jedhaniin. Ani alaamaa biraa hin kannu. Alaamaa biraa hin kannu qaayidaan Rabbii. Alaamaa ummanni barbaadu takka yoo kanne, alaamaa sani amanuu baatan ummata san fixa. Warra dabre hunda akkas godhe. Na ummata nabi Muhammad Rabbiin fixuu hin feene. Ammoo nabi Muhammad alaamaa isaan barbaadan kannuufi fedhe. Yoggaasi Rabbiin akka ju'uun, yoo amantiirraa garagaluun jibbuun warra keessanii yoo si jabaate, ee alaamaa isaanii kannuu barbaadde, handaqa dachii keessa barbaaddee ach dachii keessaa fiduu yoo dandeesse fidiifi. Takkaahuu riqichaadhaan samii baatee alaamaa isaan barbaadan fiduu yoo dandeesse samii bahii fidiifi jeen. Ani hin kannu abadan. Walaw shaa Allaahu edoo Rabbiin amantii kullii ummataa fedhe, Takkaahuu ummata amantiirra walii galchuu edoo fedhe, lajama'ahum alal hudaa amantiirra walii galcha. Falaa takuunanna minal jaahiliina. Muraada kiyya, waanin ani fedhu kana hin wallaalin. Ani ummanni kee guutu qaceeluudhaas hin feene. Alaamaa kannee hoggu alaamaa didan fixuudhaas hin feene. Muraada kiyya kana hin wallaalin ja'an ka Rabbiin Nabi Muhammadiin. Walaw shaa'a Allaahu edoo amantiirra walii galchuu biyyaa fedhe, lajama'ahum alal hudaa amantiirra walii galchaa bar. Falaa takuunanna minal jaahiliina fedhii kiyya kana, muraada kiyya kana warra hin beeynerraa hin tahinii Muhammadow. Marhaban.